Quran, Quran, Furqan, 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 Quran, Furqan, Quran, Quran. Dawaa muuminaati baruulee shayxaanaa muujizaa nuuf kenne badhaasa olaanaa. Dubbii dhugaaf dhaaraa situ addaan baasaa. Qur'aan qalbii dhukkubsaate Qur'aana fayyisaa. Jiruu ilmaan namaa Qur'aana bareechaa. Furqaan daawwitiidha isaa si qajeelcha. Furqaan daawwitiidha isaa si qajeelcha. Jecha Rabbii guddaa billabzi wal maanaa. Qur'aana makhluuqaaf akkamii kenniinaa. Yaa Rabbi nu baasi fitinaa zabanaa. Yaa Rabbi nu tiisi Qur'aanaan salaamaa. Yaa Rabbi nu baasi fitinaa zabanaa. Qur'aan, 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 Furqaan, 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 Qur'aan, Furqaan, Qur'aan, Qur'aan. Jireenya hadhaawee si hiikamneessu karaa yoo ta'u. Dhibbantoonni seenaa jiran. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Dhibbantoonni faayamanii seenaa jiran. Allahu Akbar! Xixiqqaata. Allahu Akbar! Guddataan. Allahu Akbar! Kun eebbifamtoota marsaa 19ffaa Markazul Furqaan. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Takbiirtaan hin dhaga'amu. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Eebba haafizoota Markazul Furqaan litahfiidil Qur'aan fi madiinati Ciroo marsaa 13ffaa takbiirtaan ni xiqqaata. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Markazul Furqaan ga'ee eebba marsaa kanaatti irratti dubartoota tokko eebbisaa jira. Allahu Akbar! Ustaazonni Markazul Furqaan Ustaaz Khatiifaan isaanii jira takbiirta. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Takbiirtaan mee irra jira dhaga'ama. Allahu Akbar! Hin dhageenye. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Takka. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Takbiirtaan tun naan taane ogutaa kamiin dhaga'aa jirtanii? Ogutaa kan dhaga'aa jirtanii? Mee ogutaa ka takbiirtaa ogutuu naa jaafe. Allahu Akbar! Naa dandeessa. Allahu Akbar! Ajaa'iba! Hedduu bareedan Markazul Furqaan litahfiidil Qur'aan eebbifamtoota nama 56 dubartoota 7 fi dhiira 49 marsaa 13ffaadhaaf eebbisaa jira. Egaa Markazul Furqaan wanni adda isa taasisu markazoota biraatii wajjin wanni adda isa taasisu haafizan barsiise tokkollee gadhiisuu dhabuudhaan yeroo ammaan tana miseensota 500 ol kan horate yommuu ta'u Markazul Furqaan magaalaa Ciroo keessatti dargaggoota hedduu haffasiisee egaa haffasiisee booda immoo gamtaa Ahlul Qur'aan jechuudhaan if jalatti ijaaruudhaan haafizoonni eebbifamanii jiran hundi yeroo ammaan tanaa gamtaa keessatti argamanii mee warri Ciroo yoo tun isin gammachiifte takbiirtaa hawwituu takkanaa jaa. Allahu Akbar! Hedduu bareeda, maasha Allah. Akkuma Abdulaziz jee, Markazul Furqaan adda taasisa. Barattoota eebbisee waraqaa ragaa harkaan ga'ee gadhiisee jalaa hafuu dhabuun isaa amma kallattumaan gara sagantaa keenya eegaluudhatti deemna jechuudha. Hawaasni magaalaa Ciroo ganamaan dhuftanii sagantaa keenya nuuf bareechisan, gammachuu keenya nu waliin qooddachuudhaaf sa'a keessan kabajanii as argamtan hundi keessanuu jazaakumullahu khayran isin jenna. Kallattumaan gara sagantaa eegaluudhatti deemna. Kun shakkii hin qabu. Bara baraan sagantaan Islaamaa yoomiyyuu Qur'aanan banama. Arras ammoo Qur'aanan bannee sagantaa teenya eegalla jechuudha. Qur'aanan as bahee kan nuuf banu eebbifamtoota guyyaa har'aa keessaa tokko kan ta'e Haafizul Qur'aan Muhammad Ali Bakri. Allahu Akbar! Muhammad Ali Bakri. Allahu Akbar! أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو أن لكل نفس ظلمت ما في الأرض لافتدت به وأسروا الندامة لما رأوا العذاب وقضي بينهم بالقسط وهم ظالمون. ألا إن لله ما في السماوات والأرض. ألا إن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون. هو يحيي ويميت وإليه ترجعون. يا أيها الناس، قد جاءتكم موعظة من ربكم، قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور، وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. قل أرأيتم ما أنزل الله لكم من رزق فجعلتم منه حراما وحلالا. قل الله أذن لكم أم على الله تفترون؟ وما ظن الذين يفترون على الله الكذب يوم القيامة إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثرهم لا يشكرون. وما تكون في شأن وما تتلو منه من قرآن ولا تعملون من عمل إلا كنا عليكم شهودا إذ تفيضون فيه. وما يعزب عن ربك من مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء ولا أصغر من ذلك إلا في كتاب مبين. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين آمنوا وكانوا يتقون. لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم. صدق الله العظيم. الله أكبر. أما سنتك تكبيرتنا الله أكبر. Qur'aana bareedaa osoo sagantaan isa qofa dhaggeeffachuu taatelleedha nama hin hifachiifne dhaggeeffannee walitti deebinee jira jechuudha. Itti aansuudhaan ammoo haasawaa baniinsaa kan nuuf godhan akkasuma keessummoota fi hawaasa magaalaa jiru akkasuma maatii eebbifamtoota hundaanuu baga nagaan nuuf dhuftan kan nuuf ja'an. Achumaanuu ammoo erga haasawa isaanii xumuranii duree majlisa godina Harargee Lixaa dhimma Islaamaa godina Harargee Lixaa jechuudha. Sheekh Muhammad Abdurrahman gamana akka nuuf afeeraniif kan inni asitti asiyaamu duree dhimma Islaamaa bulchiinsa magaalaa jiru akkasuma duree markaza Rahmaadha Sheekh Ismaa'il. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Duree dhimma Islaamaa bulchiinsa magaalaa jiru Sheekh Ismaa'il. Allahu Akbar. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أيها الحاضرون، أيها الآباء، أيها الأساتذة، أيها المشايخ، أبلوان كان يدودان درسي ulamaa'i magaalaa Cirootii fi Harargee Lixaatii fi bakka jiru dhuftan duraan dursee sheekha keenya walii qabaa mana marii dhimma Islaama magaalaa Ciroo Sheekh Muhammad Abdurrahmaan akkasumatti ulamaa'ii qoree itti aanaa isaanii Sheekh Jamaal Siiraa yookaan Sheekh Jamaal Gulubee akkasumatti kabajamtoonni abbootiin ijoollee kaasin nu dhuftan haawwan keenya akkasumatti mallee kabajamtoota warra magaalaa Ciroo abbootii qabeenyaatii fi ulamaa fi imaammanii fi hundi keessanuu ammallee itti aanee akkasumatti obboleessa keenya Sheekh Hadiir Hamzaa nama bara dheeraa ba'atee yeroo quraanni biyya tana keessatti dhokataa ta'e quraana as baase baga guyyaa kanaan isin ga'e hundi keessanuu baga gammaddanii baga gammanneen isiniin ja'a. Itti aansuudhaan dhaamsi gabaabaan an qabu arraan tana eeybii keessa jirru kun eeyba kalaama rabbiiti. القرآن هو كلام الله. يرو قرآن اللولما جرو خيستي يرو قرآن وري قرآن ججير وري قرآن درا دابتو أصبها جرو خيست يرو سنة الرسول دوبتي ديب ما جرتو خيستي شيخ خينيا إر ديبئي خباسا يجور إفاجي ميكر دبري إسافي وري إساوجين دابتو حفاظوتا jabaatanii bara meeqa arraan tana marsaa 13ffaa keessatti nama 50 wayi nu eebbisaa jiran kana ammallee akkuma gammachuu guyyaa amataa mataan gammadaa jirtu kanatti gammachuun ta'e jannatal firdoosi gammachuun ta'e guyyaa namni guyyaa kitaaba harka mirgaatiin fudhatu guyyaa warri ahlal quraan rabbiin rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam ma'a safarati ilkiraami ilbarara malaayikaa kabajamtuu taate wajjin guyyaa gammaddan. رسول عليه الصلاة والسلام حديث برا خيزت أهل القرآن هم عرفاء أهل الجنة متوتا ور جنة غافتاتا غاف سببا خيزنين أبوتين تيسن تاج أفتو غاف سورة البقرة في آل عمران سندورة ديمتي نغا إسني رغرتي إسني رغاباتي إسني فلمتو أكما غمچو الراغا روحانتي غيا سور غمدو جربي نو اغدو دامسي غبابا ونين دامو مغالا چرو مركزوتا خنا چنا دابنه hedduun keessaafuu abbootiin qabeenya addunyaa tanarraa deemaa jirra. Markazni kun akkami sossoo'aa jira. Warri itti jirtanis galatoomaa isiniin jechaa isin galateeffataa. Warri kaanalleen obboloowwan keessan ka markazoota cinaa dhaabbatu, ka sheekotii cinaa dhaabbatu itti makamtanii obboleessan keessaniin akka wajjin cinaa dhaabbatan asin dhaamsa isinii dabarsa. Dhaamsi biraa gabaabaan warreen haffaztanii asirraa baatan. Arraan tana amaanaa fudhattanii jirtan. Sheekotiin halkanii guyyaa isinii dhaabbatteet amaanaa isinii kenniti. Ummanni keenya hawaasni dilli isin garuu kun isin hafate jechuudha. Quraana kana qabattanii kitaabaa wajjin barumsaa wajjin warra itti fufu rabbi isinaa godhu dhaamsa isinitti hin dheeressu nama hedduu na duuba deemaa jira. Sheekotiin teenya magaalaa Ciroo keessatti wanni beekamu wal qabatteeti sheekotiin magaalaa Ciroo. Markazoota sadii jira, madarasaa lama jira, madarasaan guddaan madarasaa ifa islaamaati. Asumaanii waamicha isinii godha madarasaa ifa islaamaa kana jaarma isaatti fufaa jirra warra jaaru rabbi nu haa godhu. Insha Allah kana xaansuudhaan sheeyni keenya namni gaafa toohinni as keessatti biyya tana keessatti toohinni gartee akka aduu ganama baatutti billijuu biyya tana keessa rakkataa dila kana hundaa'u markaza kanarraa kaasi madarasaan kaasi markazoota hunda isarraas gahan umrii rabbi nu keessa taa dheeressuu sheekha keenya Sheekh Mahamad Abdurrahmaan waliqabaa mana marii dhimma islaama godina falyatafaddal mashkuuran maajuuranii sin jedha. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي هدانا للإسلام وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. ثم الصلاة والسلام على من أرسله الله رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين. Magaalaan Ciroo dur maaliin beekamuu turte? Maarree xiqqaan beekamuu turteemi? Amma maalitti jijjiirra? Madiinaa xiqqoo jijjiirra har'aa booda insha Allah. Har'aa booda madiinaa xiqqoo insha Allah. Madiina jaamti malee maan tana tuni waan biraatii miti insha Allah. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Maarree xiqqoo tana har'aa booda hin jirtu jechuudha insha Allah. Alhamdulillah. Jazaakumullahu khayran. Eega rabbiiti warri Ciroo dhiiraa dhalaadhaan markanni kun odoo bakka hin qabaatin cinaa dhaabbattanii qaariyaa baaftanii fi akka darasaan qaariyaa baafattutti darasaan majlisa qaraatu qaariyaa baafattutti qaariyaa baaftanii fi bira dhaabbattanii majlisni kun markanni kun akka as ga'u godhan geessanii jazaakumullahu khayran, jazaakumullahu khayran. Rabbi isin haa milkeessu, rabbi isin haa milkeessu. Ammallee isin itti haa yahu. Ammallee waan nurraa hafee jira markanni kun ammallee hin geenye bakka hin geenye bakka ijoolleen bultuu hin qabu. Masjida keessatti qaraati ijoolleen qaraatii bakki bultuus masjiduma keessa bakka bultuu hin qabdu ijoolleen bakka teessu hin qabdu. Masjida keessatti warra salaatu wajjin wal rakkisaa akkanatti as gahan ijoollee tan rabbi jazaa rabbi haa kafaluuf. Warra akkana dhaabbatee Sheekh Kadiir rabbiitu waffaqe wamaa tawfiiqii illaa billaahi jedhe rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Rabbumaatu nama waffaqaa isa waffaqee ijoollummaadhaan akka markaza dila kana baasu godhe rabbi hanii allaka jennaan jazaakumullahu khayran jennaani. Warreen wajji dhaabbataniis jazaakumullahu khayran. Haadha abbaan warri ijoolleen teetan har'aan tan isinii baate kun rabbi isinii haa ijoollee bakka guddoo rabbi isinii haa ga'u hamtuu rabbi irraa haa qabu. Ijoollee teenya tarra baate sun waan guddoo ba'aa guddoo fuudhanii jiranii jazaakumullahu khayran jabaadhaa isiniin jennaa. Imaama taatanii jirtan imaamummaa wajcalnaa lilmuttaqiina imaamaa kaja'anii kadhatan san quraana haffazuun imaama jechuudha. Nam tokkollee nama quraana qomaa qabu duubaan dhaabbatuu hin qabu. Namni imaama namaa ta'u nama quraana qomaa qabu. Kanaafuu rabbi isin haa milkeessu jazaakumullahu khayran jabaadhaa bakka jirtanii jabaadhaa. Ijoollummaan akka waan biraa jala isin hin kuchiifne waan biraa laallatuun isin walirraa laallatuu qabdan quraana rabbiiti. Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam kaana khuluquhu alqur'aan jette Aishaa radiyallahu anhaa haalli isaa qur'aana ta'ee jette rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Akkaataa rasuullitti deemu waan qur'aanitti ajaje jala deemaa waan qur'aan irraa dhoorkamaa qur'aanaan beekame rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam. Kanaafuu haalli keessan qur'aana isinii ta'uu qabaa. Warra jabaatu rabbi isin haa godhu. Warra Ciroo isinis jazaakumullahu khayran rabbi isin haa milkeessu. Akkanumatti duuba deemuu qabdanii akkuma sheekni keenya Usmaan jedhanitti madarasaa guddoodhaatu jira takara dhaabbattee amman tana jirtu madarasaa tana waan qabnu jaaruu qabna warra jaaruu rabbi nu haa godhu. Akkasumatti dhimma islaamaatii godinaatiifis lafa bareedduu qabannee bulchiinsi magaalaa nuu kennee lafa bareedduu nuu kennee irra ijaaruudhaaf qophoonee jirra. Kana hunda akka nu jira dhaabbatan waanuma dabarfatan horii keenya jechuun rasuulli alayhi salaatu wasalaam kiyya jechuun waan sadaqatee dura dabartee jira. Wanni hafe kun keenyaa miti. Wanni keenya jechuun horii dura dabarsinee ilmaan keenya. Diinirra guddifne kana malee wanni duunaa nama jala hafanii gaa insha Allah warra kheyrii hojjetu Rabbi nu haa godhu. Warri keessummoonni bakka biraan dhuftaniis akka jajjamaan siiraa jazaakumullahu khayran baga nagaan dhuftanii haadha abbaan keessan baga gammaddan, abbootiin ijoollee baga gammaddan, ijoolleen teenya baga nu gammadde. Ijaamtuu Rabbi irraa haa qabu, Rabbi nu haa tiisu, Rabbi nu haa milkeessu. Jazaakumullahu khayran, wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Egaa akkuma Sheekh Ismaa'il kaase, jalqabarraa kaasee markaza kana asiin ga'uuf hedduu lafaa ture. Isaan lachuutu Rabbi nu keessatti umrii haa dheeressu jecha itti aansuun ammoo gorsa bareedaa tokko qabna. Namni kun hundi ilillee harkaa qaba. Gammachuu dhuftaniimi, gammachuu dhuftaniimi, takbiirtaan hin jirtu. Allahu akbar! Mee haafizoota kana laalaan babbareedanii, maashaallah jaame. Allahu akbar! Markazul Furqaan, yaa Markazul Furqaan, Markazul Furqaan jechuun hunoo hakkatti amma dhufee as jiru kana kan isin hundi beeytanii. An takbiirtaan isaa tanallee hin jiru, warri jiru takbiirtaa tana qoftii hin beeku. Allahu akbar! Ta warra jiru tana. Itti aansuun gorsa bareedaa sheeka keenya nuuf dhiyaata. Sheenni as bahee gorsa bareedaa kan nuuf dhiyeessu immoo sheeka keenya teessumaanillee osoo nurraan fagaatin asuma gammoojjii teenya aanaa Mi'eessoo ganda Huusee jedhamutti taa'ee darasoota hedduu barsiisaa kan jiru. Gammoojjii teenya diiniin faayaa kan jiru. Sheekh Jamaal Siiraa, Allahu Akbar! بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، وبليين كينيا خاص رفتني أزجرتن هاوان كينيا، علمان كينيا، shabaabni keenya، akkasumas abbootiin keenya hundi warri asirratti dhiyaatan, jaalala isaatiin jannata isaatiin Rabbi jazaa isin haa kafalu. Kanatti aansuudhaan nuti har'as dhufne gammachuu haafiztoota quraanaa kana qooddachuuf bakka tanatti argamne. Carraa kanaa nutilleen bakka tana dhufnee gammachuu obboleeyyan keenyaa wajjin qooddachuudhaaf gammachuu guddaa nutti dhagayama. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Bakka tana dhufnee qur'aana Rabbii haafiztoota kana eebbisuudhaaf bakka tana dhufuu keenyaaf alhamdulillahi rabbil aalamiin. وقال النبي عليه الصلاة والسلام، نبي لكجان من أحب سنتي فقد أحبني، ومن أحبني كان معي في الجنة. Nuti quraana Rabbii jaalannee bakka tanatti eebbisa quraanaatiin dhufuun keenya waan guddaa nu gammachiisu irraa isa tokko jechuudha. Alhamdulillah. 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 Obboleeyyan keenya, ilmii tana barbaada. Yoo fi ilmiin barbaanne taate ammoo warra ilmii baratan, haafiza alquraan ta'innaa kan biraa ta'innaa jaaladhaadhaa jedha. Ilmii laffayii barbaadan ifii barbaanne taanaan kalaffee jaaladhu jedhe. Hin jaalattu yoo taate immoo kanuma laffee hin jibbin jedhe. Si gala? Ilmii laffayii barbaadi, goda isii jirtu keessaa haffazii mul'adhu. Akka haafistoonni kun mul'atetti mul'adhu. Hin mul'attu yoo taate ammoo nama ilmii sanii mul'ate jaaladhu. Hin jaalattu yoo taate immoo hin jibbin. Sufyaan nu Uyeenaa kana jedha. Arraan tana biqilli asirraa wal biqile kun jara keenya yoo nu gammachiisu baate nu aarsuu hin qabu. Wanni guddaan nuti ittiin gammannu kitaabullaahi azza fi culaah, quraana Rabbiiti. قال الله تعالى: فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. Wanni guddaan muslimni ittiin gammadu addunyaa tanarratti kitaabullaahi azza wajal، وهو كلام الله عز وجل، تكلم به حقيقة من غير تحريف ولا تعديل ولا تشبيه، هو كلام الله عز وجل إلى يوم القيامة، نفرح به. Ittiin gammanna، ittiin dhaadan dhaadannu keenya quraanni islaamaa akkasuma. Warra Qur'aana Islaamaa hafazan kana in jaalanna, biras ni dhaabbanna. Dhaabbanna moo dhaabbanna? Dhaabbanna moo dhaabbanna? Dhaabbannaami. Ikhwatii fillah. Gabroota Rabbii, gabricha Rabbii, gabrittii Rabbii. Innamaa tafaawutul umami bil himam. Namni kan wal caaluun namni yaadaan wal caalu. Namni kan wal caaluun hifzii kanaa mul'isee wal caalu. Gabroota Rabbii hundi dhalti namaa wal qixa illaa bittaqwaa wa haadha al-amal al-mubaarak. Hujii kanaa tanaan nama boonsa. Tanaan namni wal caala. Himmaan namni wal caala. Warra himmaa dheeratu Rabbi nu haa godhu. Rabbi nu haa godhu. Rabbi nu haa godhu. Dhugaan jirtus isa kana. Qur'aanni Rabbii sharafun lihaadhihi l-umma. Qur'aanni kun sharafa. Kabajaadha. Kabajaadha. Qur'aanni sharafun liman aamana bih. واتبعه وتمسك به. كتاب الله عز وجل شرف لهذه الأمة كما قال تعالى وإنه لذكر لك ولقومك وسوف تسألون. وبلين قرآن كن خبجا، قرآن كن ملتا. أرانو كانت تاو خنا خيسا جولتنا ربي ملسا مالي في إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويدع به آخرين. هريون جولتنا بكيسان جيران أنا بيتري بين أرتش خيسا في دي جولتنا أسكايون كن شرف لهم وشرف لمن اتبعه من بعدهم. إخوتي في الله، كتاب الله عز وجل شرف لمن أخلصه لله عز وجل. قرآني شرف قد خبج قد وسوف تسألون وسوف يسأل الله عز وجل أمة الإسلام عن هذا الشرف، عن هذا الشرف نسأل. قدنا خنا الراقافة مفتين يا قرآن، خنا الراقافة مفتين. نمني تيامنس قدنا قرآن نما تيامنف نما جالتي مفيس قدنا قرآن نما جالتي فيس قرآن قدنا نما هردو فيس قرآن قدنا نما خبج فيس قرآن قدنا. إكرمة نبي جهل رحمه الله يدع المصحف على وجهه ويقول كتاب ربي عز وجل. إكرمة نبي جهل رضي الله عنه وأرضاه، عفوا رضي الله عنه وأرضاه، قرآن إسلام فوليسات الركبتين كتاب ربي جي ربو يا بر، كتاب ربي جي ربو يا أرى قرآن ندوليس إن مسجد غورو جرا بر قام تكام كن حق خوري بفهمو مقالا قدو ترخيص بر جرى نبر زلي تكين يا بر نمان كان بيجاس غوري أما ترى نما شنطة ملكوسان نيبي نيجوم بر فما بر جرن قرآن بردو خير بفهمو غرغدا بفهماني ورا أريد اللقدا خاري متى إساني وانت كافكات ورسنتو بساني هذا درو عرفانا سني بتي دائما تري بفهمو جرا غرغدا قرآن مالي في نفس نبلي كين إخوتي في الله أرى قرآن حفظوا الله في الرجل درجة قرأون وما شنجان ما فلتا أرى حفظوا بيجان وما شنجان ما فلتا تري ربي ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. يا عبد الله ويا أمة الله عباد الله فلنحب كتاب الله عز في علاه. قرآن ربي هاجال النو وبني كينيا حمد ربي جل ربي وأقبو إسر الله إلا ربي حمد هاقبو ماتي جولتنا هندا أكاسرة ربي تناغرسي سنغم جيست آخرة اللي ربي نهاقم جيسو. من لم ينتفع بعينيه لا ينتفع بأذنيه. نمني وان أركو خنان فيدمين وان دقيقونس فيدمين نمني لما تتاو أركو خنان فيدمين أنا دبتو دقيقونس فيدم خن هجج جيرون لفق بوسون الموكنا هرجون حاوان كينيس أبوتي كينيس أسماء وامتشريه سرابي. وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sagantaan itti aantu immoo tilaawaadha. Qur'aana bareedaa tokko dhaggeeffannee ammas walitti deebina. As baatee qur'aana bareedaa kana kan nuuf qaraatu amma dur Markazul Furqaan gama dhiiraa kana qofti haasaba ture. Gaafa qur'aanaan banus ha qur'aanaan nuuf banu. Gaafa tilaawatis Kan quraana nuuf qara'u jechaa turre. Har'a immoo kan quraana nuuf qara'atu, kan quraana nuuf qara'u jechaa itti ofu jirra jechuudha. Ammas ammoo tilaawan gama dhiiraa osoo hin taane gama dubartootaatiin jechuudha. Amiiraa Muhaajir gabbaatee quraana bareedaa tokko nuuf qaraati jechuudha. Mee takbiirtan naaf simadha. Allahu Akbar! Itti xiqqaata Amiiraa Muhaajir. Allahu Akbar! أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال رب لم حشرتني أعمى، قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا. قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى، فنسيتها وكذلك اليوم تنسى، وكذلك نجزي من أسرف ولم يؤمن بآيات ربه، ولعذاب الآخرة أشد وأبقى. أفلم يهد لهم كم أهلكنا قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم، إن في ذلك لآيات لأولي النهى. ولولا كلمة سبقت من ربك لكان لزاما وأجل مسمى، ولولا كلمة سبقت من ربك لكان لزاما وأجل مسمى. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها، ومن آناء الليل فسبح وأطراف النهار لعلك ترضى. ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم زهرة الحياة الدنيا لنفتنهم فيه، ورزق ربك خير وأبقى. وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها، لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى. صدق الله أكبر. قرآن بريدة أنا نجيفتني وتكبرتان حقا وتاتي واني نازرة دابندي الله أكبر جو في جراني سنبوا. الله أكبر، الله أكبر، تكامس الله أكبر. Itti aansuudhaan ammoo barattoonni Markazul Furqaanitti haafazanii guyyaa har'aa ammoo waraqaa ragaa isaanii harkaan gaachuuf fuullee keessan ta'an kun akkamitti akkanumaan markaza keenya gadhiifnee baana ustaazota keenya badhaasnu malee ja'an. Badhaasni asirra badhaafamuu deeman kun ustaazonni quba hin qaban, har'a ustaazota sarpiraayiz godhuu deemna jechuudha. Eebba guyyaa har'aa kanarratti Abdulaziz akkam jetta? Laaga. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Keessummoonni nuti guyyaa har'aa affeerranne keessummoota gurguddaa dhufanii magaalaa Cirootti argaman. Keessummoota jajjaboo ustaaza beekamaa fi jaalatamoo Ustaaz Ibsaa Hassan. Eegaa munshida beekamaa fi raayyaa fakkeessuun kan beekamu Munshid Imraan Xaahir. Allahu Akbar! Munashidoonni isin jaalattan Ustaaz Najjaashii fi Sheekh Abdooshilleen. Allahu Akbar! Duba simannaa saniif namni qophaa'e osoo qabu mee hogguta akka takbiirtaadhaan na ussisiisa. Allahu Akbar! Magaalaan Ciroo nama simachuudhaan beekamti waan ta'eef akkuma isin jee har'a badhaasaan eebbifamtoonni guyyaa har'a barsiisota yookaan ammoo ustaazota isaanii sarpiraayiz godhuu deeman. As bahee badhaasa kana kan nuuf kennu immoo yeroo dheertuudhaaf horee markazaa ta'uudhaan markaza keenya bira dhaabbachaa kan ture Najjaash Umar gara madarakaa naaf hirtan. Allahu Akbar! Ustaazota keessaa badhaafaman jalqabaadha. Ustaaza yeroo dheeraaf dadhabe osoo hin jehin laffaatii yeroo dheeraa gaa akkamitti akkan ibsu anuu hin beeku. Eebbifamtoonni immoo akkuma itti ibsinuu dhabne garuu ammoo mee waanuma qabaniin gaa akkas jaanii mire kanumaa sheekha keenya sarpiraayiz goonaa jaan Ustaaz Khadiir Hamza. Allahu Akbar! Ustaz Fadil Hamza. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ustaz Markazul Furqan hundeesse. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ustaz barattoota dila kana. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ustaz barattoota haafizoota 500 olii. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Itti aansuudhaan Ustaz Mahdi Nure. Allahu Akbar. Ustaz Mahdi Nure. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ustaz Mahdi Nure. Allahu Akbar. Itti aansuun Ustaz Nasir Yusuf. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ustaz Nasir Yusuf. Allahu Akbar. Ni dammoo qursii nyaanne. Allahu Akbar. Itti aansuun Ustaaz Ahmad Rashid yeroodhaaf hin argamu waan ta'eef Ustaaz Abdulmannaan bakka bu'uudhaan badhaasaa nuuf fuudha. Allahu Akbar. Ustaaz Ahmad Rashid sababa rakkina xiqqoo mudateef jecha asitti argamuu hin dandeenye bakki isaa bu'uudhaan ammoo Ustaaz Abdulmannaan badhaasaa nuuf fuudha jechuudha. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Asmaanuu ammoo dhaamsaa fi yaada isaa jechuudha. Horee markazaatii yeroo dheeraaf markaza kana tajaajilaa ture akkuma isiniin jee itti aansuun ammoo mee yaada isaa dhaggeeffannee walitti deebina. Asmaanuu waltajjii gara isaatti deebisa jechuudha. Najjaash Umar. Rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Abbootiin haafizootaa, ijoolleen haafizootaa, haadhaa fi abbaan firoottan isaanii sheekotiin keenya hundi sadarkaa akkanaa kanarra ga'uudha baga gammaddanii isin jaa maqaa horeedhatiin. Isin warri magaalaa Ciroo na dhageessanii mi? Warri magaalaa Ciroo du'aayii rabbii isinii qeebalee jira. Koree tana yeroo durarraa eegallee wajjin jirra magaalaa Ciroo keessafuu dubartoonni keenya hanga har'aa haafizoota haafiziftan beektanii nutumti asitti odoo salaannu biyya birarraa namni salaaqisu dhufaa. Amma Markazul Furqaan namoota 500 fi cinaa olii hafazame akkam jettan? Markazni magaalaa kana jiru markaza sadiitu jira obboleeyyan qabaa markaza kanaa wajjin markazni hundinuu karaa 100tti dhiyaatanii jiran nama 20 10 isaanii hafee waliigala nama 750 ol hafasiiftanii jirtanii akkam jettame? Kun hundinuu lafaatii keessafuu hawaasa keenya ummata dubartiidha. Odoo dubartoonni keenya cimoo ta'uu baatanii jarri kun bakka nyaatan bakka bulan hin qaban. Ijoollee tana ofitti qabdanii nyaachiftanii obaaftanii sadarkaa kanaan kaga'e isin rabbi jazaa isinii haa kafalu. Du'aayii ulmaayii teenya rabbi isinii qeebalee markazni kun waan takkaan maleedha sadarkaa kana ga'ee gargaarsa rabbi eega rabbiiti akka sheekotiin keenya reefu as isinii himtu eega rabbiiti gargaarsa isin qabdan waan qabdan adda cabsattanii of bira qabdanii hafasiiftanii lafaatii keessa kun badhaasni amma argamu kunis badhaasa ijoolleen tun argatu itti gammaddan lafaatii keessa waan ta'e baga rabbiin gammachuu kana hundaan isin ga'ee isin jaa uummata magaalaa Ciroo. Magaalaan Ciroo wanni dalagaa jirtu Markazul Furqaan qofaa miti. Markaza sadii keessummeessaa jirtanii. Markaza kana malee eegana asirratti ol ba'eefu koree hundumataalee waan dalaynuuf jecha markazni magaalaa Ciroo keessaa Markazul Furqaan akka godina kana sadarkaa tokkoffarra jiran ni beektanii mi? Isin haalaan cimoodha. Amma gaa sadarkaa tokkoffaa akka godina tokkoffaa akka biyya tokkoffaa godhuudhaaf carraa qabdan kana booda. Namni isin cimoodha isin hin jenne namni gaafa cimina fi arge immoo garaa addeesse miila afuriin kufee beektanii. Reefu Sheekh Jamaal Siiraa maal isin hin jee namni fi haffazuu qabdanii yoommoo hifzii dadhabdan nama Qur'aana haffazu jaalachuu qabdanii immoo hin jibbinaadhaa jee. Isin warra jaalatu irraa rabbi isin haa jaalatu. Rabbi isin haa jaalatu. Rizqillee rabbi bashaq isin haa godhu. Ulmaayin teenya halkanii guyyaa du'aa isinii gooti. Isin afaaniin dubbatamuu baatullee magaalaa Ciroo kana nuti horee taanee Ustaaz Kadiir Hamzaadhaa yeroo takka lama gaafa buusii markaza kanaaf walitti guurru. Cinaa waadaa seenee namni fiduu hanga yeroo takka lama akkana gugguurre. San booda nama uga eebbaa niira namallee gaafannuu jee amata 4 moo 5 namni waa isin gaafate jira hin jiru. Markazuma kana fudhate ijoolluma nyaachiftanii obaaftanii eebbisaa jirtan. Amma wanni isin jechuu barbaade madrasaan magaalaa Ciroo akka godina kana sadarkaa tokko bare mana barumsa mootummaa hundaa ol isinii galee ittiin gammaddanii. Markazni sadarkaa tokko bara jira ittiin gammaddanii. Kun hundi lafaatii keessan irraa beekaa. Amma wanni godhuu qabdan kana booda madrasaa eegalee bakkaan ga'u markaza kanaa fi madrasaa kanaa fi waan hundaa'u waan akka socho'u tan nama diintu dhaabbatee socho'a. Amma gaa namni kun waan amma ulmaa ijoollee hafizoota akka teessu kan irraa gammaddan akkam jettan namoonni nama kana akkanatti sadarkaa kanatti as isinii dhaabe kun namni kun bakka akkam jiraataa tajaajilli isaa yoo eessa bulaa manni isaa yoo mindaa isaa yoo haju eenyu yaaduu qaba? Nuyi miti. Sheekh Jamaal Siiraa reefu maal jee nama diin jaalachuun nama diin kana quba qabaachuudhaan jenne jusanti wajjin cimtanii deemuu qabdan isin jaa. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Ibsa gabaabaa waa'ee markazaadha. Hedduun keenya Markazul Furqaan magaalaa Ciroo keessatti argamuu isaa akkasuma wagga waggaan haafizoota hedduu eebbisiisuu isaa walumaanuu ni beekna. Kanarra dabalataa ammoo waan haaree dhageenyus ta'e waan ammoo sheeni keenya kan biroo kan haareen ta'anis asi baanii ibsa gabaabaa nuuf godhan jechuudha. Sheekha keenya akkasuma daarektaraa fi barsiisaa Markazul Furqaan Sheekh Khadiir Hamza. Allahu Akbar. Gara waltajjii takbiirtaa oowwituudhaan Allahu Akbar. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هند درا ربي قرتي ولنو ديبسي يرو خدا صدفاداف مرسا خدا صدفاداف قمچو درا ولنو قبي حالا خدم جيسي. الحمد لله رب العالمين. اتيان سودان ابفمتون خينيا لفاتي يرو ديرا بودا ددبي يرو ديرا بودا اسقو خيسنف الرجال وان علمنا ما تقمدو قران ربي خنته هريان تيسن وان براد لسو قمدو هريان تيسن عمري ثاني وان برا خيسن في تاسو جرتو اسن مو عمري تيسن تن قران رغرتي دبر سودان يرو تيسن لي اسرت دنگلا سودان اسرت ددبودان الراس گو خيسن بغا گمدن گمچو تيسن تفيت سنيبات ربي سلا غونجا اتيان سودان ماتين جولي تنادا فير هريان اولان بغا خنان گمدني گمچو ان نمني تگمدوتين گمدني گمچو غبا ربي سلا دبل سنجا. Uummanni keenya hawaasni keenya kan magaalaa Ciroodhaa kajoollee tana bira dhaabbattanii deeggartanii markaza kana birallee dhaabbattanii waan dandeessaniin yaadaan ka gumaachitanis waan qabdaniin ka gumaachitanis markaza kana utubtanii asiin geessan rabbi jazaa keessan gartee gammachuu addunyaa fi akhiratti rabbi isinii haa jijjiiruun isin jaa. Warri as keessaa qooda qabdan xiqqaatus guddattus warri hirmaannaa as keessaa qabdan baga gammaddan gammachuu tana gartee addunyaa fi akhiratti milkooyte rabbi isinii haa godhu. Akkuma san keessummoonni keenya iddoo adda addaati sagantaa teenya tana bareechuudhaaf sagantaa teenya tana miidhageessuudhaaf waamicha keenya kabajanii waamicha keenyaaf jecha asin nu argamtan hedduu ulfaadhaa hedduu kabajamaadhaa baga nagaan nu dhuftanii jazaakumullahu khayran jechuu barbaada. Kallattumaan gara gartee waa'ee markaza kanaadhaa gaa isinii ibsuudhaan markaza kana gaa gartee isini faarawa miti. Markazni Markazul Furqaan markaza gartee magaalaa Ciroo keessatti gartee gaafoonni markazni jedhamu hin jirre jalqaba markaza jennee gartee waanumaa markazaa osoo hin beekamne waa'een hifzii osoo hin beekamne osoo waa'ee hifziidhaatu magaalaa tana keessatti hin beekamin hin yaadamin waa'een hifziidhaatu namni hin beekne immoo maqaa markaza hifziidhaa baafnee jechuudha. Dukkana keessatti ija baasaa turre dukkana keessatti gartee mana hamaa turre jechuudha. Abjuu san baga rabbi nu milkeessee har'aatti ammoo milkeessee abjuun sun markazinillee baay'atee markazinillee firii sadii gee magaalaa kana keessatti hundi isaatu gartee lifaatii isaadha. Ilmaan muslimaa kana gartee barsiisaadha. Amatarraa waan galmeessa bu'aa buusaadha gartee itti fufaa irraan tana gartee warri Ciroo as geenyee jirra jechuudha. Ciroo quraanaan faayamtee jirti. Ciroo quraanaan bareeddee jirti. Ciroo quraanaan beekamtee jirti. Ciroo gartee bakka quraan itti barbaadan taatee jirti. Kanaan immoo warri Ciroo baga gammaddan. Allahu Akbar. Ciroo Asaba Tafariidhaan beekamtu, ciroo gartee Gondar xiqqoon beekamtu, ciroo gartee namni gizee dhufe keessa buluun barbaanne, ciroo gartee farshoodhaa fi waan biraatiin malee hin beekamtu jaamaa ture. Achitti aduu Rabbi natti hin dhiisisin jaamaa ture. Nutu gaafa ijoolleedhaa ciroo keessa yoo bultan waan nama nyaatu jira baaragaa ture ijoollee taanee gaafa daa'imaadha jechuudha. Arraan tana magaalaa ciroo san biyya tana guutuurraa namni itti yaa'ee itti dhufee nagaan keessa jiraatee nagaan itti qaree nagaan itti gammadee maatii isaanii eebbisuudhaan nagaan as dhufanii har'aas keenya jira jechuudha. Alhamdulillahi rabbil aalamiin, kun galanni kan Rabbii guddaa ta'e jechuudha. Markazul Furqaan jechuun gaa akkasi bara 98 gaa akkuma amma durallee dubbataa turre gartee akka jalqaba jalqabnee haa taatu yeroo sanitti gaa waan jiru waan ta'eef jecha takkaa markazoonni jamaas hin turre, wanni hiizii jamus takkaa hin turre, namni haffasellee magaalaa kana keessa hin turre waan ta'eef jecha hedduu rakkisaadha ture. Waa'ee hifzii haasa'ullee rakkisaa ture. Waa'ee gartee quraana kan nama haffasee baasuun hin yaadamu ture. Egaa hogguu haa taatu yeroo san jalqabnee garuu immoo bara 2000 fi wayirraa eegallee immoo 2003 irraa eegallee eebbisuu eegallee marsaa taakka jennee arraan tana alhamdulillahi rabbil aalamiin marsaa gartee 13ffaarratti argamnaa jechuudha. Marsaan 13ffaanis nama 56 bara dabre toora nama 40 nama 38 eebbise. Bara immoo alhamdulillahi rabbil aalamiin dachaadhaan dabalee waan dachaa dhiyaatu jechuudha xiqqoo malee nama 56 as baanee jira jechuudha. Dubra bara dabre shamarran nama 2 eebbise. Bara arraan tana alhamdulillah heddummaatanii nama 7 eebbisaa jira jechuudha. Kanaaf kun egaa maal isaa agarsiisa? Amni itti fufaa jira. Haalli quraana gartee babal'inaan gartee itti deemaa jira jechuudha. Yeroo gartee markazni kun akkana kajannu taate waa hunda guuttatee waa hundallee dalagee jira jechuu keenyallee osoo hin taane haa taatu humnuma xiqqoo wajjin hanqinuma jiru wajjin tattaaffii gartee godhaa jiruudha gartee isinitti himaa jira jechuudha. Bu'aan inni haga ammaa galmeesse keessa waggaa 13f itti fufee waggaa 13 kana keessatti yoo xiqqaate gara nama 400 nama quraana haffasee baasuu dandeetti jira jechuudha. Waggaa kana keessatti yeroo kana keessatti waggaa 13 dura ciroo keessa namni haafizii namaan salaatu hin turre, anaa fi ana biratti immoo nama gartee biyya biraatiif barbaadaa turan gaa masgida guddaa kan inni beektanii anuu nama nu gargaaru akkasi barbaadaa rakkataadhaa turre. Arraan tana alhamdulillahi yeroo ramadaanni ga'e ciroo bakka haafiza irraa fudhatan taatee jirti. Yoo xiqqaatee ramadaana kana qofa masgida 90tu asirraa gartee masgida 90 akka gartee Harargee lamaanii fi Hararii ol deebisi haafiza 160 ga'u isaan raabsinee dandeenye jira jechuudha. Allahu Akbar! Raabsaan tun eessarraa? Asumarraa magaalaa tanarraa raabsan. Ciroo dur deemtee barbaaddii arra dubbiin sun jijjiiramtee yeroo ramadaanni ga'e maanu jalaa fixxanii amma namaa wal lolu jira, wal namaa wal dhabu jirraahu. Isintu dafee himatiniin deebisaa teenya taate. Yeroo ramadaanni achisan osoo ramadaanni seenin finna waan ta'eef waan lafaa qabnu raabsinee finna waan ta'eef akkuma dura dhufeen yeroo ramadaanni achi seene nama nu gaafatu guyyaa ramadaanni 1 fi 2 dhumee jira waan sii goonu hin qabnu obsii sabrii fi cabsii jechuunin aadaa teenya ta'ee jechuu waan goonu dhabne jechuudha. Kun egaa ni'maa Rabbiin nurratti gartee tola oolee jechuudha. Akkuma san gaa markazni kun haafizoota haffazan kanallee gartee of jala akka hin facaanetti hamma danda'e hamma humna isaadhaa akka isaan barnoota isaanii itti fufan. Kuni kaayyoo jalqabaan ganamarraa markaza irratti hundeessinee itti deemaa jiru. Nama guyyaa tokkoffaa haffaze nama lakkoofsa 1 haffaze irraa hagaarraa wajji jira alhamdulillahi rabbil aalamiin. Jiddu jiddu tokko tokko habuubeellee hin jiraatu. Haa taatu immoo barsantaa gartee 80 ol warreen hagaarraa 400 isin jiru kana alhamdulillahi barsantaa 85 waan ta'u haga ammatti haala gaariirra jiran waa babbaratu jiran tajaajila kannaa jiran gariin of birallee kutee gartee bu'aallee buusuu danda'ee jira jechuudha. Gamuma ijoollee tanaatiin akka ijoolleen tun gartee itti walitti qabamtuuf gamtaa Ahlul Quraan jennee hundeessinee gamtaa Ahlul Quraan kana jalatti ijoollee eebbifamtoon hunda walitti qabnee ijoolleen tun ofiifillee gartee jabaattee uummata isaaniitillee akka tajaajilan barnootallee akka dabalatan gartee godhaadhaa jirra. Gamtaa kana jalatti tajaajila adda addaa kannaa jiran isaanilleen kana keessa sagantaa tadriisul Quraan warri magaalaa Ciroo ni beektanii jechuudha. Yeroo ammaan tanaadha shamarranii fi dargaggoo fi nama guddaallee jechuudha yoo xiqqaate galgalatti ijoolleen amma markaza irraa baate ta'eef jala ijaarre tun kara damee tokkotti garteef jala goone nama 200 ol galgala irraa qaraasiftii jechuudha. Nama 200 ol ijaanii fi hifziidhaan barsiisaa jiran. Kana maleellee tajaajila da'awaa tajaajila leenjii adda addaadha kan nurratti argaman. Kana maleellee namni 30 ol kataan barsiisota madrasaatii fi imaamman adda addaa ta'anii gartee tajaajila kannaa jiran. Ijoolleen asii baate tunillee gartee lafatti badaan jirtu. Akkamatti affasiifnee gartee dirra irratti dhoowwanni taadhaa hin jirtu. Hamma humna keenyaa jechuudha. Yaadaan gorsaan waan barbaachisu bira dhaabbata. Ijoolleen duraarraa hedduun isii bakka guddoollee geessee gartee biyya tanallee maqaa yaamsisaa jirti jechuudha. Ijoollumaas keessaa baate keessaa waggaa kana keessa. Akka Itoophiyaatti soomana dabre keessa yoo yaadatan iyyaatan Dooktor Jeelaan Faarraa gisee badhaasa fuudhan mucaan tokkoffaa fi Mustafaa Mahammad ijoolluma isin asi qaraasitan asii gabbaaftan kana jechuudha. Allahu Akbar. Wal dorgommii quraanaadha almaahiru bil quraan tajettu ta'u onlaayiniin hin deemaa turte irratti tokkoffaa galmeessuudhaan gartee soomana keessa badhaasa kan fuudhee ijoolluma tana. Kun egaa maal si agarsiisa? Ijoolleen tun gartee irratti eeguun tun tattaaffiin fuulduratti deemaa jiraatu isaa si agarsiisa. Duratti dhiira qofa ture amma gama shamarraniitti illee gartee taakka jennee har'a marsaa sadaffaadhaaf shamarran eebbisaa jirra. Marsaa sadaffaa kanarratti illee nama torba argannee jirra jechuudha. Ammallee moorri barataa jiru jechuudha. Yeroo ammaa tana markazni nama 300 ijaanii fi sagantaa galgalaatii fi sagantaa halaqaa damee adda addaa banee irratti ta guyyaa qaraasuu waliin walii gala gara nama 300 simatee barsiisuu irratti argamaa jechuudha. Yeroo ammaa bifa kanaan barsiisuu irratti argamaa jechuudha. Markazni kun gaa deeggarsa hamma kana gartee namoonni muraasni godhani haala mijataan dilas osoo hin ta'in hagana tarkaanfatee jira jechuudha. Osoo daran deeggarsa haa godhamuuf taate, osoo daran haalli ka mijatuuf taate kanaa ol hojjetu akka danda'u gartee waan abdii namatti horaati jechuudha. Akkuma beekamu markazni kun hanqina guddaa rakkoo guddaa inni qabu keessaa maali? Markazni Furqaan gisee jedhan biyya adda addaa irraa namni nu dawwan, Finfinnee irraa nu dawwan, bakka adda addaatti ilmaan nu raqaa nuun ja'a. Yoo isaaniiti markazni Furqaan gamoo adda addaa waan qabu san gamoo haalli mijatee doormii mataa isaa qabaatee barattoota hangisee dawwalan isuma adii san warri Harargee adii beekami aduma san hin gartee itti himaa jechuun maali? Nuti ijoolleen teenya tukaanni nyaataa masgida keessa ni jaa gisee garii qaariyaa dhabaa nyaata guyyatti gisee takka faa nyaataa gaafa beelanis qaraa ijoolleen teenya jirtu bifa kanaan qaraati. Isin ijoolleen teessan ijoollee magaalaa dhuftu tun naannoo Amaaraa farra Affaar kana keessa gurbaan tokko guyyaa tokko dhufee markaza Furqaan gisee jedhan dhagee fiigaa dhufee akka inni sammuu isatti gartee qabatee dhufee yeroo as ga'u kunoo ijoollee tukaanni nyaataa jira maskiinni halkan tokko buluuf rakkoodha kunoo gisee qaariyaa qoonqoon fitinaadha waa bakki gachiisan illee waa akkasii miti. Aboo akkami gaa markazni akkami jennaan እኔ እንደዚህ አስቤ አልመጣሁም ና እንጂ እኔ እንደዚህ ያን እንትን እኮ መስሎኝ አልነበረም። አቦ ዱጋ ኼቲ አቦ አኪት ደገይሳ akkasi akka keessa immoo abbaatu beeka haalli keessa jiru kana obboleessa kiyya nagaan galiiti nagaan nu gali jennee firaa akkasi gaggeessa. Tokko lama miti ka akkasi dhufee biyya fagoorraa miidiyaa farratti argee ijoollee teenya faa tajajjabduu bakka adda addaa gisee isaanii wal arge markazuma keessan san dhageessaa jee dhufa. Gisee as dhufe garuu haalli jiruu fi jireenyaatiif kana gisee keessa arge if keessa. Tanaaf nuti namni gariin Suudii farraa dawwaleet ilmaan kiyya tokkoon si bira fidee aboo biyya jiranii maal nuun ja'a. Aboo ilmaan kan kee tukaana nyaatuu ni danda'an obsanii qabani. Akkama dhiin isaanii wayyaadha. Gisee jenneen rakkoo san dandeenye kara Finfinnee oloofii jennaan. Kara bakka wayyaa oloofii jennaan. Amma kan hunda maaliif isin himu jira? Haala mijataadhaa miti. Haalli jiru masgiida keessa ijoolleen kagaltu. Uummataan waliin bu'aadha. Shintibeetu uummanni fayyadamu waliin fayyadamaadha. Horee masgiidaatti illee gartee rakkisaadha. Hawaasa masgiidaa wal rakkisaatuma. Kunis wal obsaatuma. Wal gangalchaatuma. Akkatti gartee har'a gahee jira. Inshaallah immoo fuulduratti haalli kun jijjiiramuu qabu. Jijjiiramuu qabu. Kanarraa ka'uudhaan horeen masgiiduun nuur. Ijoollee tana fooqii tana gubbatti ol baafne jettee fooqii gubbarraa san markazaaf jettee haadhumu jettee sooma keessa tattaaffii cimtuu gaggeessite. Inni sunilleen sababa humna dhabuutiif sunilleen xumuramuu hin dandeenye. Silaa masgiiduma sana xiqqoo ol baasanii yeroodhaaf furmaata yeroodhaan ta'a jennee sanirra jirraa jechuudha. Uummanni keenya illee gartee yeroo deeggarsa yeroo gabaabaadha yookaan gartee furmaata yeroo gabaabaa haga bal'oo dirree baanu amma furmaanni masgiida gubbaadhaa san fooqiin sun osoo kadhumatu taate hamma tokko gartee kan eegalamee jiru sun furmaata yeroo gabaabaati. Kana malallee deeggarsa adda addaadha gartee deeggarsa gartee arra eebbatan osoon hin galatoonfanne kan hin dabarree soomana kana keessa ijoolleen teenya ijoollummaa markaza kanarraa baate maaliif ati markaza kana deeggarsan gaafan hoggayyuu numa calliftaa markazni kun akka markaza quufaa fakkeesse tanaan jettee ijoolleen naannoo loltee boo ijoolleen numa ustaa akka wanni hundi guutamee fakkeessitaa maa calliftaa gabbaalee uummata kana taa'ee nu naan jedhanii aboo gaantan isintu beekaan beeku akka feetan jeeni soomana 25 booda gabbahanii gaafetee masgiida muraasarra akkasitti deemanii maallaqa hamma tokko nuu buusanii eebbi har'aa tunillee 90% ol gartee akka bareeddu ha godhe baasiin guddoon gartee sanirraa baate waan soomana keessa gartee isin buufattan sanirraa har'aan tana eebbe tana qopheessuudhaaf. Qarshii safaaxaadhaa gadna illee timtee jechuudha. Garuu isinumarraa qarshiin tun illee qabaatee jechuudha. Kanaaf warri kanarratti hirmaatanii illee ijoolleen teenya kana qindeessitanii soomana keessa kanaatanii dhaabbattanii horee yeroo jennee dhaabne haala kana gootan illee hedduu galatoomaadha. Hedduu ulfaadhaadhaan isin ja'a. Kanaaf markazni kun ammallee deeggarsa keessanitti haajama, deeggarsa kitaabatti haajama, deeggarsa yaadatti haajama, deeggarsa iddoodhatti haajama. Deeggarsa waa hunda akka haajamu beektanii akka gartee nu bira dhaabbatanii isin jaa. Kana caalaa warra caalatti immoo addunyaa fi akhiratti illee warra wajjin milkaa rabbi nu haa godhu, warra quraana kana ol fuudhee ol fuudhame rabbi nu haa godhu, warra dhugumaan haa ta'u rakkoon tun hundi salphaadha rakkoo addunyaati, warra dhugaan immoo gartee quraana kana ol fuudhee kabajatti godhee kabaja addunyaa fi akhira argate hunda keenya rabbi nu haa godhu isin jaa. وإلى هنا أكتفي، أستودعكم الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الروان جايبات كسنيمو، ميوان جايبات كسنيمو، مركز خنا خيسا، أبا في علمو مركز خنا خيسا حفظ دي الراس كسجن. الله أكبر. أبان وقع فرشان دورا ستي حفظه علمي سامو إبفما ويارات. الله أكبر. الرا مركز خنا خيسا أماس وانسي أجايبو. Arra ummaa teenyaafin dhaamsa dhaamuu barbaada. Ummaa xiyyafaadhaaf jechuudha. Arra warra asitti quraana haffase keessa ta ilmoo qabdu jira barta kibirtaan ni xiqqaata wallaahi. Yaa dargaggeessa ustee teessu haati ilmoo luysisu hundaatu quraana haffasu jira. Allahu akbar. Amma gaagaltee bishaan qoritti hin ajjeesinii garuu immoo ifittiin laafinii siin jaa. Itti aansuudhaan sagantaa teenya. Yaa Rabbi yaa Allahu. Maqaan isaa eenyu? Maqaan isaa eenyu? Munshidaa beekamaa fi jaalatamaa ijoollee xixiqqishoo lamaanii wajjin nu bohaarsaa jiru, akkasuma da'awallee nu godhaa jiru. Yaaboo ilmoon ganaa dhalattullee nashiidaa nuuf baaftiidha shakkaa jirraa. Najjaash karaa waltajjii. Allahu akbar, Allahu akbar. Itti xiqqaata wallaahi. Allahu akbar, Allahu akbar. Furqaan, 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 Qur'aan, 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 Furqaan, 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 Qur'aan, Furqaan, Qur'aan, Qur'aan. دوا مؤمناتي برول شيطانا معجزة نفكني بدس أولانا دبي دوغاب دارا سيتو أدام باسا قرآن قلبي دوكوب ساتي قرآن فيسا جيرو إلمانا قرآن بريتشا Furqaan daawwitiidha isaa si qajeelcha. Furqaan daawwitiidha isaa si qajeelcha. Jecha Rabbii guddaa billabzi wal maanaa. Qur'aana makhluuqaa fakkami kenniinaa. Yaa Rabbii nu baasi fitinaa zabaanaa. Yaa Rabbii nu tiisi Qur'aanaan salaamaa. يا ربي نباسي فتنا زبانا. قرآن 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 فرقان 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 قرآن فرقان قرآن قرآن jireenya hadhaawee si hiikamne eessu karaa yoo teessne.